الحمد لله رب العالمين. بسم الله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Itti fufaa kitaaba khulafaa'ii afreenii, bakka bu'oota afreenii, Abuu Bakrii fi Umarii fi Usmaanii fi Aliyyi, Itmaamul Wafaa'i fi Siiratil Khulafaa'i kitaaba jedhamu. Har'a yoo Rabbi jee akhbaarul Kindaa, oduun agarree gosa Kindaa jedhamtu, oduu isaanii qaraana yoo Rabbi jedhe. Kaanat Kindaa, Kindaan tun ni taate, qad irtadat, ka amantii irraa deebite taate, yaa fi ahdi Aswadii, zamana nagarree Aswadul Ansiidha, namicha nabiif hin je'e, zamana isaa sanii amantii irraa dachaatee yaa gosti Kindaa tun. Bisababi, sababaa amantii irraa itti deebi'an, maa waqa'a beeynahum, argamee jecha jidduu isaaniitii fi wa beyna Ziyaad, jidduu Ziyaaditti argamee jecha, fi amri fariidati, waa'een agarree fardii, min faraa'idi sadaqa, fardii sadaqaadha kana jiddutti waan wal dhabni isaan jiddutti argame jecha amantii irraa deebi'aniya. Axlaqahaa, ni lakkisee, sadaqaa tana kannuudha lakkisee, ba'du banii Amriin ibna Mu'aawiyaa, gariin hin agarree ilmaan Amri ibna Mu'aawiyaa, min Kindaa, Kindaa irraa tahan, sadaqaa tana lakkisaniya, fardii sadaqaa tana firaa lakkisan. Ba'ada waqa'a alayhim, eega isaan irratti qubate booda, meeysamu sadaqaa, nagarree qoodni sadaqaadhaa isaanirra qubate booda, galaxan, khalaxaan jechuudha. Khalaxaan eega qoodni sadaqaa isaan mudate booda sadaquma sanuu kanuu lakkisaniya. Faqaatalahum Ziyaad, Ziyaadii loleen, maa sadaqaa lakkiftan jee, qooda sadaqaa san maa lakkiftanii je'ee loleen. Wahazamahum, isaan cabse Ziyaad. Fattafaqa, wal ta'e, banu Mu'aawiyaa min warri ilmaan Mu'aawiyaadhaa, min Kindaa, Kindaa irraa kan tahan, alaa manci sadaqaa, sadaqaa dhoorkurra walii galaniya, sadaqumaanu haa haftuuya. Warra eega nabiin du'e zakaa dide san akkasitti kanarra walii galan. Illaa Shurahabiil ibnu Samxii, Shurahabiil ilma Samxii malee, wa ibnu, ilma isaa malee. Fa'innahuma, jari lamaan kuni, qaalaa, ni ja'an, li banii Mu'aawiyaa, warra Mu'aawiyaa ka sadaqaa dhorke san saniin akki ja'an: innahu laqabiixun, waan fokkotaadhaa ja'an, bil ahraar, bilisa akka keessanii kanarraa, nama bilisa akka keessanii ni fokkataa, tanqiilu, hin agarree godaanuun haala duraan itti jirtanirraa haala birootti godaanuun, jijjiiramuun hin agarree isinirraa fokkataaya. Innal kiraama, arjaan, yalzimuuna, ni qabatan, shabahata, hin agarree fakkeenya isaanii qabatan, fayatakarramuuna, ni kabajaman, ayyantaqiluu, jijjiiramuurraa ni kabajaman, ilaa awdaxi minhaa, waan kanarra caalutti illee yoo harkatan, waan kanarra caalu, kana jara caalutti illee jijjiiramuu. Irraa if kabajaniya makhaafata al'aar, qaanyii sodaa, sadaqaa dhiisiiti, waan sadaqaa caalurraahu karaa biroo jijjiiramuu ni qaanfataniya. Namni kabajaa qabu hin sharafamuu jechuudha. Namni kabajaa qabu nagarre hogguu dhibba akka gaararraatti hin jijjiiramuu jechuudha. Sadaqaa miti, waan sadaqaa caalurraa illee jijjiiramuu hin qabdanii jechuudha. إن الكرام kabajamoon namaa ليلزمون الشبه ni ta'anii jechuudha. Qabatanii ta'an شبه fakkeenya, haala isaanii san qabatanii ta'an. فيتكرمون if kabajan أن ينتقلوا jijjiiramurraa إلى أودع منها waan kabaja, waan sadaqaa caaltu kanarraa illee jijjiiramurraa if kabajaniya مخافة العار qaanyii sodaa. Namni kabajamaan ijan dhiibu gaararraa miti, ogguu takka illee dhagarree hin jijjiiramu. فكيف انتقال من الأمر الحسن waan sadaqaa caalurraa illee egaa jijjiiramuu qaanfate, akkamitti duba jijjiirama? من الأمر الحسن الجميل amrii bareedduu miidheeydurraa والحق haqa taaterraa akkamii jijjiiramaa? إلى الباطل القبيح gama dhara fokkotaadhaa akkamii jijjiiramaa? Namni kabajamaan tokko waan bareedaa tokko, waan hin agarre caalaa tokko gizee arkee, haala duraan jirurraa illee sharafamuu yaa. Nama kabajamaadhaan namni ulfaataan, namni hin agarre gaarri tokko, ititaan tokko waan takka gizee arkate, waan itti jiru dhiisee gaan ittiin kutuqa. Namni maal naan jaalaala. Akkamitti duba waan bareedaarraa gama waan darreedhaa jijjiiramaa yaa? Gama waan bareedaa haqateerraa gama fakkotaa fa'a akkamii jijjiiramaa yaa? اللهم إنا لا نمالي nuti hin jallannu, hin jallifnu, قومنا ummata keenya hin jallifnu, على ذلك gama kanaa hin jallifnu ummata keenya nuti. Haalumatti jirtan irratti taa'aa jenna malee je'ee warra silaasa zakaa jijisan gorsee bara gorsee. Darree namaa maaliif beekama ni beektaa? Darreen namaa hogguu waa arkate si jalaa garagala. Hogguu aangoo arkatees si jalaa, kaayoon isaa ati osoo hin taane, kaayoon isaa si kana osoo hin taane, aangoo sani. Kaayoon isaa qabeenya sani. Biyya biroo gizee dhaqees ni jijjiirama, aangoo harkatus ni jijjiirama. Akkasi beektaa, kabajamaan namaa immoo haalli tokko haala tokkorraa isan jijjiiru. Nagarree haalli kun haala kaanirraa isan jijjiiru. Haala bareedaa tokkorraa haala irra caalu yoo harkateehu ni sodaata, namni maal naan jaa. Bakkuma silaa bareedduu tanaahu maal naan jaa. Akkamittuu duuba waan darreerraa, waan bareedduurraa gama waan jalloodhaa nu hin jallatu haa hin jallatu. Kanaafuu sadaqaa dhiiftanii filmaata maal qabdanii? Isin ummata kabajamaadha. Zakaa kan nu dhiiftanii wanni zakaa caale ta'e isin filattan ni jirti hiya. Jee gorse. Gorsee akkasitti wanta qalaa jijjiiraman. ونزلا jarri lachuu akkasi qubatan مع زياد Ziyaadii wajji qubatan. Ziyaad kun ka gorse kun, Ziyaad kun ka amma gorse kun, Ziyaadii wajji qubatan. وقال له ni ja'aniin Ziyaadiin بيت القوم ummata asuma bulchii jaaniin. فإن لم تفعل yoo akkana godhuu baatte jaaniin Ziyaadiin, وقال له ni jaaniin بيت القوم ummata asuma bulchi, ummata bulchi jaaniin. فإن لم تفعل yoo akka nuti hin jenne kana hin daleeyna khashiinaa ni sodaanna an yatafarraqa alqawm ummanni si harkaa faca'uudha sodaannaaya. An yatafarraqa alqawmu anna ummanni nurraa gargar faca'uudha sodaannaaya. Akkasitti faxaraqahum halkan itti dhufe fi majaahirihim iddoo isaaniitti bakka waajjira isaaniitti halkan isaanitti dhufe. Fa'asaaba muluukahum akkasitti madeeyse mootota isaanii madeeyse. Faqatalahum isaan ajjeese. Waharraba baqachiise man min qawmihim ummata isaaniirraa man axaaqa alharba nama dheeysuu dandahu baqachiise jechuudha bakka sanirraa nama dheeysuu danda'e ummata isaanirraa achirraa baqachiise. Wa'aada almuslimuuna akkasi islaamni deebi'an bilghanaa'imi boojuu fi wassabiyyi namaas Boojuu qabeenyaatii fi wassabii ta namaa namaa fi qabeenya booji'anii deebi'an. Famarruu ni dhufan alaa banii Haarisaa ibna Mu'aawiyaa banii Haarisaa ilmaan Mu'aawiyaa irra dhufan. Fi majaahirihim kunoo bakka waajjira isaaniitti dhufan. Wafiihim isaan keessa ogutti dhaqan Ash'as ibnu Qeysii jira. Fanazala akkasitti qubate Ash'as kun achitti qubatee wastakhlasa harkaa baase sabya minhum boojomtoota harkaa baase isaan harkaa baase najaa godhe wastakhlasa najaa godhe sabya minhum boojomtoota isaan harkaa najaa baase. Fakataba akkasitti ofirraa barreesse Ziyaad kuni ilaa muhaajiri muhaajiritti xalayaa barreessee yastaxissuhu ta isa kakaaftu waraqaan tun isa kaaftu kottu gama kiyya jettee isa kaaftu. Akkasitti muhaajir kana dirmachiifatee fastakhlafa bakka bu'aa godhe muhaajir kana alaa jundihi wotaaddara isaatti bakka bu'aa godhee Ikrimaadha godhe. Ikrimaadha wotaaddara isaa irratti hin agarre wanni godhee bakka bu'aa godhe. Wata'ajjala inni ni jarjare huwa inni fi sir'aani naas nama jarjaru wajjin jarjare. Waqadima ni dhufe alaa Ziyaad Ziyaad bira dhufe. Faltaqoo wal qunnaman bil a'daa'i xilaataa wajji wal qunnaman. Fanahazama ni cabee banuu Haarisaan achi cabee watahassanuu ni tiifaman binarjiir narjiir bakka ja'aniin. Wahuwa narjiin kun hisnun lahum jogola isaaniiti. Jogona bani Haarisaadha. Akkasitti yogguu caban bani Haarisaan kun jogola kanatti tiifaman. Fahasarahumul muslimuun akkas islaamni jogola sanitti itti marse. Shirti jee jechuudha. Shirti jee. Walammaa ishtadda aleehim alhisaar wogguudhaan agarree isaanii jabaate hadaamiin isaanii jabaate shir shiriin tun ittiin marsuun tun hogguu isaanii jabaate qoqqobbiin tun qoqqobbiin irra kaayan tun hisaarri kun hogguu itti jabaate kharajuu bahan bahanii faqaatan lola ofirraa asuma bishaanii fi waa cufa dhabnee as taa'urra bahanii du'urra wayya jedhanii bahanii lolan qitaala lola lolan. Lam yughnihim shay'an lolli san waa takka isaan hin tarreeya takka isaan hin goone. Fa'aaduu ni dacha'an ila alhisni jogola sanii dacha'an firraa jogola dacha'an. Summa as arsala al-ash'asu ash'as kun ni erge fi talbi sulhi araara barbaaduudhaaf nama erge nagaya buufnaa alaa tasliimi isin harka kaayuu irratti nagaya buufnaaya isin harka kaayutti hisna jogola jogola san dabarsinee isinii kanninaati nu araarsa biman fiihi jogolaa fi waan keessa jiru wajjin mushtaritan amaan nagaya sharxii godhatee. Nagayuma nu kannaa. Sharxiin nagayuma nu kannaa. Nagaya sharxii godhatee. Litis'ati nafarin min ar-ru'asaa. Nagarree hoggontoota sagaliif. Hoggontoota sagaliif. Litis'ati nafarin min ar-ru'asaa. Nagayni kuni nam hoggontoota sagaliif akka nagayni kannamu. Wakataba bizaalika, dubbii tana ni barreesse, kitaaban, xalayaa barreesse. Xalayaa barreessee akkanatti najaa nu baasaa, jogola kana keessaa baanee isinii kaninaa, lubbuma teenya najaa nu baasaa jetteettu xalayaa barreesse. Walaakinnahu, garuu immoo hogguu xalayaa barreessu san, nasaa nafsahu, lubbuu isaanii dagatee irraa if hambiseeti nama sagal najaa naa baasaa jee lubbuu isaa ifiif ifirraa hambisee. Fadakhala almuslimuuna alhisn, akkasitti islaamni jogola san seenan. Akka jogola dabarsanii kanan jogola. Nam sagal immoo gurguddaan najaa ba'eef jechuudha. Akkasii waqataluu, lolan, muqaatalatan, lola lolan, wasabuu, akkasitti namaas booji'an, waganamuu, horiis akkasitti milkaa'aniya. Summa araduu, eeganaa ni fidan, summa araduu, ni fidan, man aamana, man aamanu, man aamanu, nama amanetti dhufan, warra amanetti dhufan jechuudha. Summa araduu, eeganaa ni dhufan, man aamanuu, warra aman. Summa araduu man amanu jaa, warra nagaa baasan san akkas jaan, warra najaa gaasan san, namni sagal najaa nu baasan jenne, najaa nu baasan jenne, warra najaa baasan san nam sagal qofa jogola irraa baasanii kaan dhukki irraa kaasanii warra sagalee najaa baasan sanitti dhufan. Dhufaniiti, fa'iza al-ash'asu laysa fihim, kun ash'as isaan keessa hin jiru. Maaliif? Sagaleen keessatti hin barreessine haa ifa hambise hin jenne, ifa hambise. Gizee kunoo warra najaa baasan san gizee itti dhufan, kunoo ash'as keessa hin jiru. Maaliif keessa hin jiru? Jaruma sagal najaa naa baasaa jee if hin barreessine haa. Oguu takka takka bar namni waan ummataa dalagu if quban qabu, namni waan hawaasaa dalagu if quban qabu. Namuma sagal mootoo najaa naa baasaa jeeti if keessaa dhahemi. Oguu jogola san tarakkabanii bahanii booji'anii jogola seenanii, gizee booji'anii as ba'anii warra nagaya godhan sani dhufan. Gizee dhufan, kunoo ash'as keessa hin jiru jechuudha. Kasilaa waraqaa tana barreessee namni sagal najaa haa ba'u jeesanuu nama sagaleen malee inni ifii keessa hin jiru jechuudha. Lubbuu isaa kannee wareega godhee nama najaa baase jechuudha. Gartee amma najaa baase jechuudha. Akkasitti ifaadha. فأراد المهاجر قتله. فأراد المهاجر قتله، akkasitti muhaajir ajjeechaa isaa ajjeesuu fedheeya. Walaakin ashaara ilayhi, ni mari'ateen, ashaabu, sahaboonni isaa mari'ataniin, an yursilahu ila Abi Bakrin, akka Abu Bakritti ergu, akka hin ajjeefne, hin ajjeesiniiti ba Abu Bakruma ergii jaaniin. Liyaraa, haa laalu, Abu Bakri fi isa keessatti, ra'ayahu, yaada isaatiin haa laalu Abu Bakri. Abu Bakri nagarree isa keessatti yaada isaatiin haa laalu. San booda murtiitti haa godhu. Akkasitti fa'arsalahu ilayhi, akkasitti Abu Bakri ergan. Abu Bakritti erge. Akkasitti fa'afaa anhu, Abu Bakri dhiifama godheef. وهو من من أبلى بلاء حسنا، inni nama bu'aa bareedduu buusee jee, bu'aa bareedduu islaamaa buusee. في فتح العراق، Iraaq banuu keessatti, Iraaq banuu keessatti harka qabaa, waan bareedduu dalage jee dhiifama godheef. وإلى هنا, asitti تنتهي dhumtiya أخبار أهل الردة, oduu warra amantiirraa dacha'ee asit dhumtiya. Dhiyoo tana orma amantiirraa dacha'ee haasoo jirraami. Oduu warra amantiirraa dacha'ee Abubakrii amantii deebisee, oduun isaanii asit dhumtiya, asit dhumti. ومنها, oduu tanarraa يفهم المسلمون, ni hubata islaamni waa'ee nagarree warra amantii deraa deebi'e amantii dachaasuu kanarraa islaamni ni hubataaya. Wanni ni hubatu الذين يريدون الاقتداء, warri nagarree hidhamuu fadhu ni hubatu بسلفهم, nama salaftoota, nama amma dura dabre صالح, salaftoota gaggaarii المؤمنين, mu'mintootatti hidhamuu fadhu asirraa wayii hubataaya. Asirraa taariikha amma dubbanne kanarraa wayii hubata. لا ينبغي, hin barbaachisu, أن يهين, xiqqeeffamuun hin barbaachisu. أن المؤمن, mu'minni لا ينبغي, hin barbaachisu, أن يهين, xiqqeeffamuun hin barbaachisu. مهما كثرت الأعداء, hangam fedhe xilaanni heddummaatus mu'minni if xiqqeessuun hin barbaachisamu. Yaa ani kophaatiyyaan jira, ani garee hedduu xiqqoo qaba, hawaasni guddaadha, kaafirri jee if xiqqeessuun hin barbaachisu. Yaa islaama Abubakrii, gosuma Abubakrii bar Qureeshuma qofaatu islaama irratti hafee bara akkasiin gosa xiqqaa tanaan ka'ee gosa dila kana amantii deebisuun, gosa dila kana dura dhaabbatee amantii deebisuun silaa if tuffate hin dalagu jechuu waan kana. Kanaaf muuminni if tuffachuu hin qabu. If xiqqeessee if laaluu hin qabu. Rabbii hojii jira. Rabbii hojii jira. If xiqqeessuu hin qabu. Amma silaa Abubakrii nama dila kana amantii deebisuu danda'a silaa akka haala isaa ilaalee hin danda'u jechuudha. Kanaaf wanni islaamni asirraa hubatu hangam fekkee yoo hin agarree xilaannillee heddummaate mu'minni tokko if xiqqeessuun hin barbaachisu, yaa an nama xiqqaadha jee. لأن المسلمون, islaamoonni لا يغلبون, hin injifataman, من قلة, xiqqeenyaaf hin injifataman, xiqqeenyaaf hin injifataman. ولا يخذلون, hin xiqqaatan, إلا من اتباعهم الهوى, yoo fadhii jala deeman malee hin xiqqaataniya. Wanni islaama xiqqeessu gaafa badii dalage qofa malee namni xiqqeessu hin danda'u. Hedduminni namaa islaama hin xiqqeessu. Islaamni hin xiqqaatu, hin sablatu. Gaafam yoo fadhii lubbuu isaa jala deeme, farshoo dhuge, dhalaa jala deeme, gartee badii dalage, gaafa rabbii wajjiin harbii oli godhe, gartee gaafa san malee hin xiqqaatu, yaa hin xiqqaatu, sin injifatamus. وحيادهم nagarree gaafa ammas maqan عن الصراط السوي, karaa diriiraa rabbi nama geessu irraa gaafa maqan qofa xiqqaataniya malee namni isaan xiqqeessu, humniti namaa, jabeenyi namaa dachi isaan xiqqeessu hin jiru. Gaafni islaamni xiqqaatu gaafumaa karaa صراط المستقيم irraa maqan qofaaya. هذا kuni أبو بكر, أبو بكر kun أول خليفة, bakka bu'aa duraati musliimina islaamaaf, bakka bu'aa duraati. كان العرب كلهم, arabni guutuun isaanii أعداء, xilaata isaati, xilaata isaati. Wanni arabati akka jirutti xilaata isaati. Inni kophaa isaati bakka bu'aa nabii irraa bakka bu'ee. Fasaara ni ta'e huwa waman ma'ahu isaa fi warri isa wajji jiru ni tahan ka sha'rati albaydaa'i akka rifeensa adiiti fi sawri adham akka rifeensa adii dibicha gurraacha gubbaa jiru akka rifeensa adii dibicha gurraacha gubbaa jiru akkasiiti inni akka rifeensa adii dibicha gurraacha irra jiru araba keessatti akkasi inni. Mee rifeensi firiin takka dibicha gurraacha irra jiru maal tara rifeensi sana? Akkas ture inni. Xiqqeenyaa fi nagarree heddummina arabaatirraa inni akka rifeensa adii dibicha gurraacha gubbaa jiruuti yaa rifeensa adii firii takka. Garuu immoo ani hangana hin jenne falam maal jee yacuquhu zaalik isan deebifne xiqqeenyi kun ani izaazii diinillaahi diin rabbii jabeessuu keessatti xiqqeenyi isaa kun isan deebisne yaa diin rabbii ol aansuu keessatti waqitaalii loluu keessatti min kuffaa man kafara billaahi nama diini kafre loluu keessatti wani takka ka isa deebise hin jiruu yaa. Biman ma'ahu warra isaa wajjin qabatee warra diini kafree loluu hanqinni kunii fi xiqqeenyi kun gufuu itti hin taane yaa gufuu itti hin taane. Minal muslimiina islaama xiqqaa isaa wajji jiru kana qabatee kaafira guddaa kanaan loluun gufuu itti hin taane xiqqeenyi kun. Bal Inumaahu wasaqa biwa'dillaahi baay'ilama rabbii dhugoomse haysu qaala baay'isama rabbii ka rabbiin jee kana in tansurullaaha yoo diin rabbiitiif tumsitan yansurukum rabbii isiniif tumsaa kana dhugoomse wayusabbit aqdaamakum hirpha keessan lafa jabeessaa isin itichaa jechuu kana amane jechuu amanee fajaazaahu Allaahu alaa zaalika rabbiin waan inni dhugoomse kana irratti galata kafaleef binnasrii tumsaan aziim tumsa guddaadhaan galata kafaleef wa fathin mubiin injifannoo guddoodhaanis rabbiin galata kafaleefi wadaanat lahu isaa oggoltee umamul arabi arabni guutuun isaa oggolee isa jala bulee فهكذا يكون الإسلام إسلام نكنا تو قبايا والإيمان إيمان نكنا تو قبايا إيمان هم نجي تكا دچي تنرت هم أبا فد إيمان تان eh واني أن إيمان الرجلتني واني أن بدين دلقني أبان فد إنما هندن دو الدين يعلى ولا يعلى عليه دين رأنا ملي دين رأنا آنم Eh? Wa kalimatillahi hiya al-ulya hin jenne. Jechi Rabbii yeroo cufa irra aanan jenne. Akkasuma namni isiin deemus namni laa ilaaha illaa jedhan deemus irrumaan. Irrumaan. Akkasitti ayata kana amanee garee xiqqoo san fudhatee oguu nabiin du'e namuu amantii irraa dachaa'e gosa lama malee Qureeshii fi Saqiif malee. Arabni akka jirutti nabii ahaddii godhe san naannoo cufarraa dhufee izaa ja'a nasrullaahi wal fathu ra'ayta annaas yadkhuluna fi diina afwaaja murna murnaan amantii fudhate san hoggii nabi Muhammad du'e amantii dhiisan jechuudha. Akkasitti Abubakri waraana seeylii adda addaa qopheessee baandiraa 11 hidhee waraana 11 qopheessee ganda gandatti irra deemee Akkasitti tooftaa addaatii fi wanni itti baasee dubbii san wallaanee shaffeeyyee nama islaamummaa irra deebisee jechuudha. Ifaan hin jiru asuma dhaabnoo. Akkam jettan? Ni xiqqaata garuu haa haanuma ta'u. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا الله استغفرك اللهم ونتوب اليك. Ifaa.